والقيام. مرحبا يا رمضان، عدت علينا بالرضوان. عزري بك Sila afran kana dhiqatan keessa. Biyya nama akkana filata. Ni filaa biyya akkatti. Ay hawa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jirra jirtu hordoftoota keenya kan keessaa fi alaan daawwatan hundi keessan dhugaa har'a akkuma beekamu dubra kiyya babbareedaa qashi tokko wajjin argama. Eessatti argamtu jettan soomana har'a guyyaa shanaffaati. Galgala guyyaa shanaffaa hono akkuma beekamu egaa eega amata sadiiti haati abdiitis dhufte, haati isaaniitis dhufte, bifa kanaan dubri kiyya kun haftiraas qopheesse akkanatti tattaa'u jira jechuudha. Har'a inshaallah yoo rabbii keenyaan taate haftirri kunoo akkana fakkaateeti kan dhiyaatu furaan teenya egaa akkuma beekamu itti fufa. Simboo baatee galti uumaan baariif barraa si malee hin ba'u baalleenuu mukarraa kun jechuun taasiftaa waan barbaadde maraa fakkii tokkoon qabdu dachee feesamirraa gara lafa kiyya yaa barahmataa qulqulloota rahma yaa mootii moototaa situ shaare suma zalalam jiraata hagam yoon diilawesiitu na jalaata. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadaan Kariim. Baga keessan 1445 warra warra kabareeddu nasimboo baatee galti uumaan bahariif barraa si malee hin ba'u balleenuu mukarraa guddachuun taasistaa waan barbaadde maraa fakkii tokkoon qabdu dachii fi samirraa gara lafa kiyya yaa barahmataa qulqulloota rahma yaa mootii moototaa situ shaare suma zalalam jiraataa haka yoon diilawesiitu na jalaataa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Har'a keessumaa addaa qabanneeru. Soomana amata sadi wajjin soomaniin qabannee dhufnee jirru. Hanqa xumuruu sagantaa keenyaa nu faana tura. Keessummaa seeni. Ama sadi booda baga nagayaan dhufte. Kanaafuu keessummaa keenya wajjin wal bari. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baga nagaan eeydan. Mana baranaa kana maaltu si dhaga'ama? Gammachuu guddoo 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 na dhaga'ame ijoollee tiyyaa wajjin soomanuudhaaf. Takka akka har'aa gammadeen beeku Oromiyaa tiyya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kootaa furaa daawwattoota keenya. Asii nu daawwatan hundi keessanuu har'a haftirri har'aan tanaa alhamdulillah galata rabbiiti. Egaa amata sadi soomana sadi booda soomana afuraffaa irratti haadha Abzaayir tokko kaniin keessa biraa deeme, lama kaniin isii duubatti soomane har'aa kuni sadaffaa jechuudha. Rabbi nu fidee kunoo bakka takkatti Oromiyaa keessatti kunoo maatiidhaa wajjin akkanatti furaati kan jirudha. Nu faana turaa isin jira. Oromiyaa keessatti. Si keessatti. Kootaa afurru alhamdulillah galata rabbi kamaatee hojjette facee jiru rabbi ol taatichaasu kan bakka bakka jiru wal bira rabbi haafitu akkas du'aa ishee godhaa. شهركم مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. نحمد الله تبارك وتعالى ونشكره أن من علينا ببلوغ هذا الشهر الكريم، ونسأل الله. أن يمن علينا وعليكم بالقبول والتوفيق، وأن يعيده علينا أعواما عديدة وأزمنة مديدة ونحن نرفل في خير وصحة وحياة سعيدة. في رمضان تصدق والله يحسب سبحانه وتعالى، فإن أحدكم إذا تصدق بصدقة من كسب طيب أخذها الله بيمينه فيربيها له كما يربي أحدكم فلوسه حتى يأتي يوم القيامة فإذا هي مثل جبل أحد. من منا لا يتمنى ذلك؟ في رمضان تصدق والله يحسب سبحانه وتعالى، فإن أحدكم إذا تصدق بصدقة من كسب طيب أخذها الله بيمينه.